murtiin keenya maal ta'uu qaba? Dr. Abiy Oromoo fillee hin taane ummata biraatiif Oromoo illee walii buusaa jirta, Amaaraaf Oromoo walii buusuu deemaa jirta, ummata Sawuzii warra kibbaa mirga isaanii irra dhaabattee irra ejjettee nu jibbisiisaa jirta, ummata Affaar warra akkana cunqurfamaa jiru akka nu jibban godhaa jirta. Nuti ummata kana hundaa wajjin firooma barbaanna. Aangoo gadhiis nuun taane ati. Oromoon miliyoonaan qabdi gootallee. Guyyaa takka Oromoo qabsaa'een beeku Oromoo irra qabsaa'ee malee. Guyyaa takka. Nama guyyaa takka Oromoo qabsaa'een beekne kijibaan jala yaane mataa irratti mootiidha, nabiyyiidha, haarawa nu dhufe, Muusaadha, Iisaa jettanii namicha nartanyaa. Akkuma isin hin jedhu haga Oromoon dhugaa walitti hin dubbannetti bilisummaan hin jirtu. Dhugaa wal himuu qabnaa Jawaarillee sirreeffachuu qaba bilisa baane ka jedhe kunoo inni dhuga birummaa jala jira. Argitan kunoo. Soo bilisummaan dhugaa gaafa Oromoon sagalee ofii ol baaftee mootummaa ofii barbaaddu filattee kun nu ta'e jette. Ka hambii bixxilee nurra kaa'e. Ka afaan qofaan nu sossobee galgalaa ganama nu nyaatu diina irratti moosisu ufuu ofii dhiifne ufaa balaaleffannu ta dura. Haqa dubbataa haa deemnu kijibni haa hafu Oromoo keessaa haa du'u. Amma boodallee hooggantoonni Oromoo baay'ee jira beekaa kaasii galan biyya alaati isa qofaa miti. Jara kana maraa namichi karoora itti baafatee ana malee mootiin hin jiru haati xiyya abjuu argitee jirti galma minilika ana aggaaya. Mootiin biraa hin jiru nugusa nugusootaa jedhee isiniin labsuuf deemaa jira. Haadha malee namicha kana guyyaa tokko abbaa isaa himatu dhageenye hin beeknu. Haati Amaaraa waan taateef gandaa isaanii ol kaasaa deemu. Soo inni bahuu qaba galma san keessa. Oromoon dhugaa ka qabsaa'ee haba'ee ka uummata kennaaf caccabe ka uummata kennaaf rakkate achi seenu malee qabsoon itti fufuu qabdi qeerroo. Qeerroo gaafiin uummata Oromoo hin deebine qabsoon haga biyyachii bahee Oromoon dhugaa seenutti itti fufuu qabdi. Jawaarillee OPDO faarsuu dhiise uummata kenna qabsoof kakaasuu qaba. Mootummaa kana barcumaa jala qabeetii isa jechuu dhiisu goofirraa. Isatu nurra goofse cinaadhaan. Dhugaa dubbachuu qaba dhugaaf dhaabbachuu qaba. Kana dubbiin jirtu murtiin kenna qabsoo uummata kennaa akka keessa jirtu akka itti fuftu haa deeggarru gaafii isaan gaafatan bira haa dhaabannu waan abiyyi boru ganama gabaa'ee isin sossobuu deemu hallayyaa liti jedhaaniiti qabsoo itti fufna fayyaa ta'a ulfaadha.